Akkam jirtu barattoota, nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Ashannaafin jedhama Firoom Haramaa Yuunivarsiitii Kolleejii of Teekinooloojii irraa. Egaa barattoota har'a immoo kan nuti ilaallu iskuweer ruutotaa fi kiyuub ruutota. Barattoota boqonnaan kun wantoota ijoo afur qaba. Isaanis iskuweerota, lammaffaa irratti ammoo iskuweer ruutota, kiyuubotaa fi kiyuub ruutota waan ijoo afran kana ilaaltanii. Kanaafuu boqonnaa kana jalatti wantoota kana barachuuf akka deemtan asumaan isin beeksisuu barbaadaa jechuudha. Lama qabxii tokko iskuweerii fi iskuweer ruutotadha. Kallattumaan gara hiikoo iskuweerii yoo deemnu lakkoofsi raashinaalii tokko mataa isaatii yoo baay'ate iskuweerii lakkoofsichaa ta'a. Maal jechuu barbaadeeti barattoota? Lakkoofsa raashinaalii tokko lakkoofsa raashinaalii jechuun dura boqonnaa tokko irratti waliin ilaallee turre. Lakkoofsa raashinaalii jechuun lakkoofsa A irra baatiin barreeffamee baan ammoo different from zero, baan ammoo zero irraa gargar ta'e jechuudha. Kanaafuu lakkoofsi raashinaalii tokko yoo mataa isaatiin baay'istan lakkoofsuma dhuma raashinaalii akka argattan jechuudha. Fakkeenyaaf 5 fakkeenya yoo ilaallu 5 irra torbaffaa kana yoo iskuweerii gootan yookaan ammoo mataa isaatiin yoo baay'istan meeqa argattu? 25 jala 49ffaati. Kanaafuu lakkoofsi kunis lakkoofsa raashinaalii akka ta'e beekuu qabdan jechuudha. Lakkoofsi kunillee maalinni lakkoofsa raashinaaliiti jechuudha. Sababni isaatis 5 jala torbaffaan lakkoofsa raashinaaliiti. Iskuweeriin isaatillee kan argannu lakkoofsa raashinaaliiti jechuudha. Kanaafuu iskuweerii lakkoofsichaa ta'a. Lakkoofsi A'aan mataa isaatiin yoo baay'iste iskuweerii lakkoofsichaa kennaa jedha. Lakkoofsa A tokko yoggaa mataa isaatiin baay'iste iskuweerii lakkoofsichaa kennaa jechuudha. Kana jechuun lakkoofsa A kana yoggaa matuma ishiitiin A tanaan baay'istan maal ta'a? A iskuweerii ta'a jechuudha. Kanaafuu A'aan iskuweerii A iskuweeriiti jechuudha. I will show you. Sirriitti diippili egzaampilii irratti sirriittiin gadi fageenyaan isinitti agarsiisa. Garuu ammoo haga sanittuu iyyuu wanti naa beekuu qabdan asirratti iskuweerii jechuun adeemsa lakkoofsa tokko mataa isaatiin baay'isnee lakkoofsa haaraa argannu jechuudha. Akkasitti naa qabachuu hin dandeessan. Iskuweeriin adeemsa lakkoofsa tokko mataa isaatiin baay'isnee lakkoofsa iskuweericha lakkoofsa baay'atee sanii argannu jechuudha. Egzaampilii irratti isinitti argisiisa. Iskuweerii lakkoofsota armaan gadii barbaadi jedha. Iskuweerii lakkoofsota armaan gadii. Iskuweerii 300 barbaadi jedha. Iskuweerii 300 barbaaduuf maal waliin jenne? Iskuweerii 300 barbaaduuf 300 baay'isuu 300ti. Meeqa ta'a? 3 baay'isuu 3 9. Akkasumas ammoo 0ti 0 arfanuu bira teechifachuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu meeqa ta'a? 90 ta'a jechuudha. 90 isiniif ta'a jechuudha. Kanaafuu iskuweerii lakkoofsa tokko yoo barbaaduu barbaaddan maal gootanii? Lakkoofsa san baay'isuu mataa lakkoofsa sanii iskuweerii godhaa yoo jedhamtan. Iskuweerii A barbaadu yoo isin jedhan A dhuma mataa ofiitiin baay'istanii A iskuweerii argattanii jechuudha. Kanaafuu A'aan iskuweerii A iskuweeriiti jechuudha. Somehow confusing ni ilaaltu gara jalaatti definitionin biraati illee jira kan sirriitti isin salphisu yoo asittuu isin hin galle. Akkasumas ammoo 500 fi 25 iskuweerii gootanii waliin baay'istan kallattumaa iskuweerii 500 fi 25 soquuf kallattumaan 25 525 mataa isaatiin yoo baay'istan 200,000 625 argattanii jechuudha. Kanaafuu akkasitti iskuweerii lakkoofsa tokkoo yoggaa argachuu barbaaddan ammallee
lakkoofsuma san mataa isaatiin baay'isuu jechuudha. Kanallee asitti yoo ilaaltan 200 irra 333 walitti iskuweerii gootan meeqa argattu? 40 irra 100 10,889 argattanii jechuudha. Kanaafuu barattoota iskuweerii lakkoofsa tokko yoo argachuu barbaaddan maal gootanii? Mataa isaatiin baay'istanii jechuudha. Akkasumas ammoo hiikoo irratti akkuma ilaalle iskuweerii jechuun adeemsa lakkoofsa tokko mataa ofiitiin mataa isaatiin baay'isuuti jechuudha. That is the point. Itti aansuun ammoo hiikoon as jirtu lakkoofsi hundaa yaan lakkoofsa iskuweerii yookiin ammoo iskuweerii sirrii lakkoofsa xaa kan jedhamu jedha. Maal jenne? Lakkoofsi hundaa xaa jedhamu wayii lakkoofsa iskuweerii yookaan ammoo iskuweerii sirrii lakkoofsa xaa kan jedhamu jedha. Yaan iskuweerii xaa yoo ta'eedha jedha. Maal jenne? Lakkoofsi yaan tokko iskuweerii lakkoofsa xaati kan jedhamu yaan iskuweerii xaa yoo ta'eedha. Kana jechuun yaan qixxee ta'aa xaa iskuweerii yoo ta'eedha jechuudha. 4 iskuweerii lamaati kan jennuun yoo 4 qixxee ta'ee 2 iskuweerii ta'eedha. The same definition. Definition yookaan ammoo hiikoo wal fakkaataadha argitanii kun asitti. Yaan kanaafuu asitti maal inni? Yaan iskuweerii xaa iskuweeriiti. Which means yaan qixxee ta'aa x xaa iskuweerii jechuun yaan iskuweerii xaatii jechuudha. Itti aansuun ammallee iskuweerii fakkeenyaaf 4 qixxee ta'aa akka waan 2 iskuweerii 3 akkasumas ammoo 9 qixxee ta'aa 3 iskuweerii akkasitti argachuu ni dandeessu jechuudha. I hope konseptiin tun isinii galte jedheen abdii qaba. Kana jechuun salphaadhumatti lakkoofsi tokko iskuweer ruutii lakkoofsa wayiiti jechuuf lakkoofsi sun qixxee ta'aa xaa iskuweerii yoo ta'e maal jennaani? Iskuweerii sirrii jennaani jechuudha. Akkasumas ammoo fakkeenya tana waggaa ilaallu 0 1 4 9 16 25 fi 36 kanaaf kan kana fakkaatan lakkoofsa iskuweerii sirriiti. Sababni isaatis maaliif seetanii? 0 qixxee ta'aa jechuun dandeessan. 0 iskuweeriidha. Itti aansuun tokkos qixxee ta'aa tokko iskuweerii jechuun dandeessan. Garuu ammoo 2 qixxee ta'aa 2 iskuweerii jechuun impossible hin dandeessan. Maal jechuu dandeessan garuu? 4 qixxee ta'aa 2 iskuweerii jechuun dandeessan. Sababni isaatis maaliif jenne 4 qixxee ta'aa 2 baay'isuu 2ti. 4 qixxee ta'aa 4 jechuudha. Kanaafuu 4 iskuweerii sirrii maaliti? Iskuweerii sirrii 2ti jechuu hin dandeessu jechuudha barattoota. Konseptiin asii oliin kun kana nutti himaa jechuudha. Konseptiin asii olii kana nutti himaa jechuudha. Ida'ama lakkoofsa lakkaawii maangoo duraa iskuweerii sirrii akka ta'e argisiisi jechuudha. Ida'ama lakkoofsa lakkaawii maangoo duraa jechuun fakkeenyaaf tokko ida'uu 3 meeqa? 4. Tokko ida'uu 3 ida'uu 5 meeqa? 9. Ammallee tokko ida'uu 3 ida'uu 5 ida'uu 7 qixxee ta'aa meeqa? 16. 16 ammoo 4 iskuweeriidha. 3 iskuweerii 9 ammoo kun ammoo 2 iskuweeridha. Kanaafuu lakkoofsonni maangoo duraa yeroo maraa ida'amni isaanii maal inni? Iskuweerii sirriidha. Iskuweerii sirriidha. Akkasitti naa beekuu qabdan jechuudha. Iskuweerii sirrii akka ta'e argisiisi jedhaa kunoo iskuweerii sirriidha jechuudha. Kanaafuu asitti wanti hubachuu qabdan tokko ida'amni lakkoofsa maangoo duraa 2 yookaan ammoo ida'amoonni lakkoofsa maangoo duraa gatiin inni argannu iskuweerii sirrii ta'a jechuudha. Ida'ama lakkoofsa maangoo 10 gadi osoo walitti idaatanii gatiin isin argattan lakkoofsa iskuweerii sirrii ta'e wayiiti. Kanaafuu akkasitti naaf qabadhaa jechuudha. Tanas hubadhuu jedha asitti.
hubadhu jedha. Hubadhu jedha. Asitti hubattanii yoo ta'an lakkoofsa raashinaalii ta'e jedha. Barattoota, I hope that lakkoofsa raashinaalii jechuun ammallee irra deebi'een isinitti himaa qabachuu qabdanii. Sababni isaatis waa'ee dhumti lakkoofsa raashinaalii haga isteejii yuunivarsiitii isinirraa nafu. Isumattu xiqqoo kan duraan gurra bichaa ta'e sun akkuma injiraati hoolaa yookaan ammoo re'ee. Re'een tokko yeroo duraa gurra qofa qabdi. Isuma gaafa baafachaa isumatu cimaa deemaa jechuudha. Lakkoofsuma raashinaaliiti mata dureeni. Lakkoofsuma raashinaalii bifa A irra baatiin barreeffamu garuu isuma kanatu xiqqoo kompleeks ta'aatoo deema malee haga yuunivarsiitii isteejii yuunivarsiitii irra waa'ee lakkoofsa raashinaalii, waa'ee lakkoofsa lakkaawwii, waa'ee lakkoofsa hundaa, waa'ee lakkoofsa asitti barachaa jirtan yookaan ammoo asitti isinitti salphaa isinitti fakkaatu kunniin akkasumatti haga yuunivarsiitii isin wajjin deema. Sekondarii yookaan ammoo isteejii sekondarii 10 11 12 irratti miti yuunivarsiitiidhaan jira. Yuunivarsiitiitti waan barachaa jirruuf amma waan kanaafan isiniin jedhe. Kanaafuu waa'ee lakkoofsa raashinaalitti hin qoosinaa sirriitti qabachuu yaalaa. Sirriitti konseptiin isinii galuu qabaa jechuudha. Irra deebi'een isinitti hima lakkoofsa raashinaalii jechuun lakkoofsa bifa A irra baatiin barreeffamee is different from zero. Baa yeroo malaa zeroo gargar ta'uu qaba. Sababni isaatis maaliif yoo jenne maaliif akka ta'e barattoota. Sababni baan different from zero jenne kana mee koomentii jalatti naa barreessa. Koomentii jalatti naa barreessa too yoo sirrii taate silaa sirriidha. Yoo sirrii hin taane immoo isiniifan ibsa irra deebi'eetu. Koomentii jalatti naa barreessa. Sirriidha isinii galee isin hubattanii hin hubanne waa'ee lakkoofsa raashinaaliitu iyyuu xiqqoome isinin ivaaleetu godha yookaan ammoo isinin qora. Kanaafuu lakkoofsi raashinaalii lakkoofsa bifa A irra baatiin barreeffamee kan baan different from zero ta'edha. Maaf baan different from zero ta'e kan jedhu kooment booksii irratti naaf barreessa. Akkasumas ammoo wanti isin yaadachiisuu barbaadu tokko guruuppii teelegiraamaa isinii baneetoo hin jira. Kanaafuu guruuppii san keessa galtanii guruuppii kana keessa galtanii too teelegiraama irratti sirriitti waliin dubbachaa gaafii isinii hin galle akkasumas ammoo wanta isiniif akka hojjetamu barbaadan tokko sirriitti karaa salphaa fi ifa ta'een karaa qorumsaaf isin qopheessuun gaafilee garaagaraa isinii baasuudhaaf isiniifan qopheessa. Kanaafuu liinkii diskiriipshinii jala isiniifan teechisa. Yeroo maraa liinkicha diskiriipshinii jala seentanii too jooyinii godhuu keessan hin irraanfatinaayi faamilii taana. Kanaafuu waan akkasiitti asitti koomentii naaf barreessa. Yoo xaan lakkoofsa raashinaalii ta'e xaa iskweerii raashinaaliidhuma jechuudha. Lakkoofsa raashinaalii jechuun lakkoofsa bifa tokko irra lammaffaatiin barreeffamu. Kanaafuu lakkoofsa kana yoo mataa isaatiin baay'istan maaliin tokko lammaffaa baay'isuu tokko lammaffaa qixxee ta'ameen meeqa tokko irra arfaffaadha. Kanaafuu tokko irra arfaffaan lakkoofsa maali? Lakkoofsa raashinaaliiti. Maal jenne ree duratti lakkoofsa raashinaalii jechuun lakkoofsa A irra baatiin barreeffamee akkasumas ammoo baan zeeroo irraa gargar ta'e yookaan ammoo different from zero ta'edha. Kana fakkeenyaaf A jedhaa tokkoo tana ammoo baa jedhaa baan kinuu zeeroo miti afuri. Kanaafuu lakkoofsi nuti argannu maalinni lakkoofsa raashinaaliidhuma argannaa jechuudha. Lakkoofsa maalitti arganna? Lakkoofsa raashinaaliidhuma argannaa jechuudha. Itti aansuun ammoo zeeroo fi lamaan ala A iskweeriin miti walqixa lama A'dhaa jedha. Duramee A tanaa A'aan qixxee ta'aa ifa isiniif godhuuf A'aan qixxee ta'aa zeeroodha jedhaa fudhadhaame. Kanaafuu himni kun akka nu dhugoomne ilaalla. A iskweeriin maal inni zeeroo iskweeriin qixxee ta'aa maal inni lama baay'isuu zeerooti. Zeeroon qixxee ta'aa zeeroodha. Kun hin dhugooma. Zeeroo fi hin dhugooma argitanii? A iskweeriin qixxee ta'aa lama A kanaan zeeroo fi hin dhugooma. Lamaafuu halaallume. Lama iskweeriin qixxee ta'aa lama baay'isuu A'ti. A'aan meeqa ree? Lama jennee jirra. Kanaafuu afur qixxee ta'aa afur jedha. Hanga lamaa hin dhugooma. Hanga lamaa hin dhugooma. Even tokkoof hin dhugooma argitanii garuu
0 fi 2 qofaaf dhugooma lakkoofsi kun foormulaan kun jechuudha. Garuu ammoo tokko iskuweeriin qixxee ta'a 2 baay'isuu tokko jechuu hin dandeessani. Tokko qixxee ta'a 2 tasumaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu maal goonee qabanna diifiniishinii tanaa yookaan ammoo hiikoo tanaa 0 fi 2 alatti a iskuweerii miti wal qixa 2a ta'a jechuudha. 0 fi 2 alatti a iskuweeriin miti wal qixa 2a ta'a. Sababni isaatis a iskuweeriin qixxee ta'a a baay'isuu a fi 2a ammoo a ida'uu aatii jedha. Mee lakkoofsa biraatiin ifa isin yaa godhu barattoota. 2 fi 0 akka hojjetu ilaallee jirra. Garuu ammoo lakkoofsa biraatiin a iskuweeriin qixxee ta'a 2a kun hin dhugooma wal qixa hin ta'a jennee ilaallu. 3 haa fudhannu mee 3 fudhadhaa. 3 iskuweeriin meeqa? 9. 3 yoo iskuweerii gootan 9. 2 baay'isuu iddoo a tana 3 galchaayi 3. 9 qixxee ta'a 6. Kanaafuu hin dhugoomaa ree barattoota kun. Hin dhugoomu naan jettanii. Hin dhugoomu. Kanaafuu isheen tuni qabadhaa qorumsa irratti. Anatu isiniin jedhee qabadhaa isif fayyaddi qorumsa irratti, qorumsa biyyoolessaa irratti illee gaafii akkana dhodhokattoo akkanaa tana waan isinii fidaniifu qabachuu qabdanii jechuudha. Maal jedhaniiti isinii fidanii 0 fi 1 foormulaan kun hin hojjetaa isiniin jedhanii maal gootan? Hin hojjetu jettanii soba jettaniin filadhuudhaan illee bifa filadhuudhaan isinii fiduu danda'an. Kanaafuu gaafii iddoowwan gaafii akkanaa dhodhokattu wanta hubadhu jettu konseptii ishii sirriitti qabachuu qabdanii jechuudha. And the other one is gilgaala 2.1. Egaa barattoota gilgaala hootaa jaluma jalattan isiniif ajjeesatoo deema gaafilee tokko akkasumas ammoo konseptiin isin qabsiisatoo deema. Kanarraan immoo kan dabalate gilgaala yookaan boqonnaa 2 kana keessaa gaafiiwwan garaagaraa walitti cuuffeen bifa qorumsa keessan biyyoolessaaf isinii mijeessuun yookaan ammoo isinii mijatuun kan isiniif qopheessu ta'a. Kanaafuu please subscribe fi like tasumaa osoo hin goone bira taraa isiniin hin jedhu. Kanaafuu godhaatoo bira dabaradhaa. The other one is iskuweerii lakkoofsa armaan gadii barbaad jedha. Barattoota yeroo maraa exercise jechuun exercise hojjechuu ni dandeessanii jechuun fixxanii jechuudha. Definitionii sirriitti gadi fageenyaan qabattan jechuun exercise hojjechuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaafuu wanti isin gorsu tokko iskuweerii lakkoofsa tokko yoo barbaadu hin dandeenye dirqama definitionii sirriitti hubachuu qabdanii jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf iskuweeruutti 12 yoo soqxan maal gootanii 12 dhuma mataa ishiitiin baasistan. 12 maal gootanii mataa ishiitiin baasistanii jechuudha. Fakkeenyaaf iskuweerii lakkoofsa 12 kana yoo soquu barbaaddan 12 baay'isuu 12 qixxee ta'a meeqa? 144. Any equation bakka gaafii kamuu isinitti haa fidanii gaafiin kamuu gara kamiin haa dhufu wanti isinirraa eeggamu iskuweerii lakkoofsaa barbaadu jennaan kallattumaan mataa isaatiin baay'isuu jechuudha. Kanaafuu barbaadan akkasitti baay'isuu hin dandeessanii. Kun meeqa ta'a? 49 irra meeqati? 9 yoo baay'atu 81 jechuudha. Kanaafuu asumatti yaa isinii guduuf mee wantana gilgaala tana hojjedhaa irra deebi'aa ta'ii yoo kan isiniin galle jiraate kun nuun gallee jedha koomentii jalatti barreessaa. Osoo isiniin galle akka irra dabartan hin barbaadu. Garuu ammoo asitti summarize yookaan immoo isinii cuunfuuf iskuweerii lakkoofsaa barbaada yoo jedhamtan iskuweerii lakkoofsa yoo barbaada jedhamtan lakkoofsuma san mataa ishiitiin baay'isaa wanti argattan sun iskuweerii lakkoofsichaa ta'a. Kanaafuu gaafiin isiniin galle gaafiiwwan kana keessaa yoo jiraate please inform me yookaan ammoo koomentii irratti naaf barreessaa. Isin irra deebi'een isin hojjedha. Rakkoo hin qabu. Gaafii lammaffaa ammoo yoo ilaallu iskuweerii lakkoofsa raashinaalii matuma isaa ta'e kamii jedha. Maal jechuu ta'a barattoota kun immoo laata?
Iskuweeriin lakkoofsa raashinaalii matuma isaa ta'e kamii ni jedha. Kamii isinitti fakkaatamee barattoota? Fakkeenyaaf tokko ilaalaa. Tokko maaliin lakkoofsa raashinaaliiti moo miti moo lakkoofsa raashinaaliiti moo miti? Lakkoofsa raashinaaliiti takka jala hin jirtiiti maa. Kanaafuu tokko iskuweeriin qixxee ta'a tokko. Kanaafuu akkasitti beekuu ni dandeessanii jechuudha. Yeroo maraa lakkoofsi tokko of jalaa tokko akka qabu beekuu qabaachuu dandeessanii jechuudha. Itti aansuun ammoo lakkoofsa armaan gadii keessaa kanneen iskuweerii sirrii ta'an adda baasii jedha. Fakkeenyaaf 8 maal inni? Iskuweerii sirriidha barattoota. Lakki iskuweerii sirrii miti. Lakkoofsa kamiif kamtu waliin baay'atee 8 isinii kenna? 49 iskuweerii sirriidha. Maaliif 7 iskuweeriidha kaa? 50 iskuweerii sirrii miti. Garuu abbo 100 10 iskuweeriidha kaa? 121 hin jiraa? Hin jiru. 144 garuu ammoo maa inni? 12 duratti arganne. 81 immoo 9 iskuweeriidha. Kanaafuu kanniiniifillee iskuweerii sirrii akkasitti beekuu dandeessanii jechuudha. Itti aansuun ammoo gaafii arfaffaan ida'amni lakkoofsa lakkaawii maangoo 100 duraa meeqa ta'anii jedha. Asii gaafinii ida'amni lakkoofsa lakkaawii maangoo 100 duraa meeqa ta'anii jedha. Kana isiniifan hojjedhaa akkasumas ammoo isiniifan dhiisa. Cinaa tokko isinii hojjedheen cinaa tokko isinii dhiisa. Kana jechuun maal jechuu barbaade tananii poointiin isinitti argisiisa. Barattoota isteejii kanarratti wanti isin guddaan nama tokkorraa expect gootan yookaan ammoo eeggattan karaadha. Namni tokko yoo karaa isinitti argisiise irra deemuu qabdanii jechuudha. Karaa deemuu barbaaddan malee dirqama namichi baatee iddoo isin barbaaddan isin geessuun namichaaf dirqamaa miti. Kanaafuu asitti wanti isin jechuu barbaadu tokko eega karaan isinitti mul'isame isin hojjechuun rakkoo keessanii jechuudha. Kanaafuu lakkoofsota maangoo 100 duraa meeqa ta'a jechuudha. Mee walitti daazim jedhaatu 3 ida'uu tokko ida'uu 3 ida'uu 5 ida'uu 7 ida'uu meeqati ida'uu 9 ida'uu 11 ida'uu 13 ida'uu 10 meeqati 15 ida'uu 10 meeqati 17 ida'uu 17 ida'uu 19 ida'uu jechaatu deema hanga meeqati hanga 99 deemuu danda'uu qabdan. Kanaafuu lakkoofsota kanneen walitti daatanii qaaj godhuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaafuu akkasitti hojjedhaa. Garuu ammoo san duratti lakkoofsa maangoo jechuun maal jechuu akka ta'e osoo beektanii bareeda. Beekuus qabdanii yoo akkas hin taane hin beektan kaa maal hojjettarre. Kanaafuu lakkoofsa maangoo jechuun lakkoofsa lamaaf gahee malee lakkoofsi lamaa fi lakkoofsi maangoo tokko lakkoofsa maangoo hiruu lamaa qixxee ta'a lakkoofsa tuqaa wayi ta'a. Kana jechuun lamaaf hiramuu hin danda'u jechuudha gahee malee gahee qaba. Kanaafuu lakkoofsi tokko lamaaf kan hin hiramne yoo ta'e kanaafuu lakkoofsa akkasii lakkoofsa maangoo jennaan jechuudha. Kanaafuu konseptii lakkoofsa maangoo beektan gaafii kana hojjechuun isinitti ulfaatu jechuudha. Itti aansuun lakkoofsa lakkaawii iskuweerii sirrii ta'an lakkoofsota armaan gadii gidduutti argaman barbaadi jedha. Kanaafuu 20 fi lakkoofsa iskuweerii sirrii isaanii soqxanii. Kanaafuu meeqa? Lakkoofsa lakkaawii iskuweerii sirrii ta'an lakkoofsa armaan gadii gidduutti argaman barbaadi jedha barattoota. Mee 20 fi 60 jidduu lakkoofsa meeqa jira? Mee tarreessaa 25 36 49 jechaatoo deemaa jechuudha. Asii 12,127 jidduu moo'itu sunis samaa hin fagaata garuu ammoo dirqama hunda tarreessuun isinirraa hin eegamu. Kanaafuu 12 irraa hin kaatanii kan biraan moo'itu 16 akkasumas ammoo 25 maal jechaatoo aga 100 fi
29 tarreessuu hin dandeessu jechuudha. 90 irraa illee kaatanii 90 irraa illee kaatanii meeqa? 100 100 jettanii 100 irraa eegalaa. Kanaafuu kan 100 sababni isaatis 10 iskuweerii waan ta'eefu. Kanaafuu akkasitti lakkoofsota as jidduu jiran warra iskuweerii sirrii ta'an lakkoofsa as jidduu jiran bifa kanaan beektanii jechuudha. Egaa barattoota har'aa fi isinitti baay'ee natti fakkaata. Isinitti baay'achaa jira. Kanaafuu ammoo paartii itti aanu irratti iskuweerii lakkoofsa raashinaalii barbaaduuf gabatee iskuweerii fi kaalkuleeta saantifikaa fayyadamuu kan jedhu babbaranneetoo waa'ee iskuweer ruutotaa keessa gallaa. Kanaafuu saniin duratti garuu ammoo wanti paartii waanii kana keessatti isin hin galle yoo jiraate piliis ammallee koomentii irratti naaf barreessaa. Akkasumas immoo yoo isinii galee nu galaatoo jira jabaadhu yaa obboleessa keenyaa naan jechuu ni dandeessanii. Kanaafuu isinillee naaf jajjabaadhaa. Anillee gaafiiwwan garaagaraa qorumsa keessaniif isinii qopheessu isinii hojjechuu koo hin dagadhu. Piliis isinillee na jajjabeessuu keessan hin dagatinaa. Piliis barattoonni baay'een lallaalatuma irra taranii. Kanaaf immoo sababni isaa naa galuu hin dandeenye maaf akka koomentii akkasumas ammoo laayikii illee akkasumas ammoo saabskraayibii naaf hin goone homaa waan wacii isinitti fudhatu hin qabu. Kan ammoo yeroo keessan isinirraa gubu hin qabu saabskraayibii fi laayikii godhuun. Kanaafuu piliis saabskraayibii fi laayikii naaf godhuu keessan hin dagatinaa. Jajjabaadhaa. Nagaan naaf tura. Bara barnoota gaarii.